yeroo hundumaa hir'uu madaamii malee guutuu madaamii hin dubbannu. Hir'uu madaamii malee hir'uu ijoollee keenyas hin dubbannu. Garuu yeroo tokko tokko hir'uu ijoollee keenyas yoo dubbanne nurraa eegama. Egaa viidiyoon na cinaatti argaa jirtan kun maal akka ta'e sirriitti isinii gala. Warroonni isiniif hin galle immoo sirriitti isiniif ibsa. Isin viidiyoo kana hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa. Egaa nagaallee hin daganne ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtatti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa isinillee akka nagaa fayyaa naaf taatan waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Warroonni mana keenyaaf haarawaa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun asumarraa affeerraa keenya. Egaa akkuma argaa jirtan jechuudha. Viidiyoo na cinaatti argaa jirtan kuni maal akka ta'e sirriitti beektu jechuudha. Akkuma viidiyoo irratti isinii ibsuu yaaletti hir'uu ijoollee keenyaa dhiisnee hir'uu madaamii qofas yeroo haasofnu waaqa biratti illee nurraa fudhatama hin qabu jechuudha. Egaa mana ormaa kanatti gaafa gallu yeroo isaan nu jaalatanii waan tokko alaaftinnaa akka fudhatu nutti kennu jechuudha. Isheen asirratti argaa jirtan kuni jaarsa madaamii yookaan immoo haadha madaamii jedhamu inni galee nama guddaadha, nama umuriidhaan deemaadha, nama of danda'anii hin deemnee fi nama saayikilii irra taa'anii jechuudha. Egaa isaan nu miidhaan jennee isaan miidhaa kaleecha nurraan ga'an jennee har'a immoo harka keenya galan jennee isaan miidhuu yaaluun nurraa fudhatama qabu. Kan akkanaa kunniin ijoollee boodarra dhufaniif miskiinotaaf rakkoo gurguddaa itti fidu jechuudha. Miskiinota hedduutu jira. Kan afaan hin beekne, kan hojii sirriitti hin beekne hedduutu yeroo ammaa biyyarraa dhufaara. Waan fedhes yoo ta'e yookaan nuti nu ga'ee galuu geenya jennee kan murteeffannu jiraachuu dandeenya. Isaan kecha obboleettiin teenya tuni yookaan fixadhee jira nan gala jettee murteeffachuu dandeechi. Mana madaamii keessatti yeroo hojjennu wanta goonu sanii hin qabamnaa tasa qabamuu dandeenya jechuun yaaduun nurra jira jechuudha. Isheen tuni haala kanaan tiiktookii hojjetti rukutaa dhaati viidiyoo waraabdi jechuudha. Ofumaaf rakkoo ciccimaa ofitti gaafa finne rakkoo san keessaa immoo namni nu baasu hin jiru. Namni nuuf dhaabbatu hin jiru. Aguma fedhallee yoo ta'e nama guddaatti nama humna hin qabne tokkotti humna ilaallachuun beekumsas yookaan immoo beekas nama hin godhu abbaa humnaas nama hin godhu. Gizee isheen rukuttee achi seentu akkatti isheen laalte dhugaa dubbachuudhaaf ana garaa na nyaatan. Beezawwee namni naa miidhu malee nama miidhuu yaadu. Namni akka fedhannaa miidhan arabdoonnis akka fedhannaa miidhan. Ani namni na miidha jedhee nama miidhuuf yaadu. Dhugaa dubbachuudhaaf ani jaarsa dhimamaa bira hojjedheera waggaa lamaaf jechuudha. Isa na yaadachiise jechuudha. Waggaa lamaaf an hojjedhee hin dubbatu. Taqqasaqqasu saayikilii irra yoo godhan nan oofa malee inni asii fachi jedhu harki isaatu laafshaadha jechuudha. Baay'ee laafshaadha. Inna baay'ee garaa nama nyaata. Asirratti qoonqoon kun banaa ture nyaanni asirraan galaa fi funyaan keessanii galaaf nyaan asirraan immoo oksijiinii fudhata soorii. Inna haala saniin ture ani jaarsi nan waggaa lama bira hojjedhe jechuudha. Gizee shaaworii gala ijoollee isaatiitu tara taraa dhufee shaaworii galcha ijoolleen dhiiraayi. Gizee sagaraa qoshaasha daayibbirii uffataa jaartiin hin jirti jaartitu nan gargaaraanii jaartitu jalaa kaasa jechuudha. Haa ta'u garuu nama dhimamaa tokkotti humna ilaallachuun gaarii hin ta'u. Inna haala kanaan nama mucayyoon tun haala kanaan gooteetti ofuma ishiiti rakkoo ofitti shamatte. Manni arabdoota kaamiraadhaan guuteera. Mana tokko tokkotti kaamiraan kushiinaa jira, saaluunii jira, iddoo hirribaa jira, iddoo garaagaraa jira. Anammoo manni kun kaamiraan qabu galata waaqayyo. Amanameetuman na amananeetuma akkanumatti na wajjin jiraatu. Dhugaan isinitti hima madaamiintu jechuudha. Daa'ima deessee arabdoota daa'ima xiqqishuu nama biratti gatanii deeman hin jiru jechuudha. Isaan garuu na biratti gatanii manuma kana keessatti nu dhiisanii ijoollee ishii guutuu dhiisteet
ana biratti dhiiste kaatee miti kaameraan hin jiru. Maaliif kana godhan waan na amananiif miti. Ani immoo isaan nan argan jedhee wanta hin taane hojjechuun anaafis boruufis cubbuudha jechuudha. Mana isaanii keessaa gajiraannu nu miidhanii, nu miidhuu baatanii, nu jaalatanii, nu jibbanii, isaan jaalatanii nu fidanne biyyaa. Isaan barbaadanii kottu mana keenyatti jedhee biyyarra namni harka qabee nu fidin jiru. Ofii keenya jaalannee ni hojjenna, ni jiraanna jenneeti. Mana gaarii si ga'ee, mana badaa si ga'ee carraa keeti. Sijjammar Itoophiyaa keessatti namoonni gabaree qaxaratan jiru, tissee qaxaratan jiru. Hojjettuu mana keejallee kan qaxaratanis jiru, baadiyyoota keejallee hedduu jira warroonni qabeenya qaban jechuudha. Manni hundi gabaree san qixxee ilaala. Manni hundi tissee san qixxee ilaala. Manni sun hojjettuu mana keessaa qixxee ilaala. Kan hojjettuu mana keessaa san miidhutu jira. Dhugaa dubbachuudhaaf hojjettuu mana keessaa Itoophiyaa keessatti qaxaratanii kan gudeedaniitti taphatan ni jira. Akkasuma biyyoota Arabaa keessallee gaariitu jira, badaatu jira. Tokko badaa yoo ta'e tokko badaa ta'uu hin danda'u. Namni akkuma bifaan garagaraa addaatan malee bifti isaaniitis garagara. Akkuma bifaan garagaraa amalli namaas garagara. Haa ta'u garuu hojii fokkataa kana nuti immoo hojjechuu hin qabnu. Nu miidhaan jennee karaa hir'ina isaanii ilaallee hir'ina isaanii saniin isaan miidhuun hin deemnu. Har'a biyya ormaa jirra. Rakkoon nurra ga'u nama nuufi dubbatu hin qabnu. Kophaa keenya jirra. Waan fedhe keessa doggallee nama waa'ee keenya dubbatu hin argannu. Boruu rakkoo guddaa keessa gaafa seenne namni tokkichillee rakkoo san keessa nu baasu hin jiru. Ijoollee keenya kaayyoon nuti mana namaa gallee nama isaanii miidhuuf yookaan immoo hir'uu isaanii arganne karaa hir'uu isaanii saniin isaan rukutuuf yookaan rakkoo isaan irraan ga'uuf miti jechuudha. Hojjennee maallaqa argachuuf. Hojjennee maallaqa argachuuf. Maallaqa arganne san immoo biyya keenyatti gallee ittiin jijjiirramuuf miti. Kanaafuu maarreehu isa kana immoo gochuuf amala keenya tolfachuudha. Isaan badoo haa ta'an amala keenya yoo tolfanne ofii isaaniitti nu simachaa dhufu. Keessattuu mana akkanaa warroonni hojjettan mana namoota gurguddaa, mana namoota danda'anii deemni namoota harka keenya irratti isinitti amananii isin waa hunda isinitti gadhiisan tokkoffaa irratti mindaa isinii dabalu. Yoo isaan amma dadhabdoota kana yoo kunuunsatti tolchitanii mindaa isinii dabalu. Ana gizee san jechuudha. Gizuma sani jalqaba 700 dhufee gizuma san meeqa naa godhani 1,000 naa godhani jechuudha. Sanirra immoo tiippiin jira. Tiippii naa kennu ture. Yeroo dhufanii ati nama gaariidha. Abbaa keenyan kunuunsitaa. Maaragaan isa qabda jedhaniiti sirriitti jechuudha. Har'anarraa deemi sirriitti isaa hin kunuunsita jedhanii bakka yoo dhufanii ijoolleen isaa jechuudha baay'eedha. Gara nama 9 hunduu gaa'ela warra qabate kamisa ni dhufu. Gizee tokkos immoo gizee inni dhukkubsate gizee waa ta'e nan dawwala nan yaama hin dhufu. Bakka anumatti amananii anaa fi jaartii haadha manaasaa jechuudha. Ishinis dadhabduudha. Numatu mana san keessa jiraata jechuudha. Amusii qofa dhufu. Bakka sababa kanaaf baay'ee na jaalatan turan. Dhugaan sinitti machuudha. Mana sanii gizeen galu ani biyya Arabaatti hin deebi'ee gizee sanii yaani aga ammaatis wanni naa galeen jiru ture. Umuriin kiyyees baay'ee xiqqishuu ture. Malee odoon achiin itti fufee laala. Innaa kana wanni isiniin jedhee beektanii yoo waan gaarii hojjetan waanuma gaarii argatu. Ijoolleen isaa kun yoo dhufan hundi isaaniitu tiippii naa kennu jechuudha. Gaafa galu jechuudha hundi isaanii mataadhaan hadiyaa naa bitan sixootaa kennaa bakka ati ija teenya naan jedhanii hunduu jechuudha. Kun bilbila naa bitee kun immoo simmaa isaa kunoo wanni jibbaasii isaa harkatti qabata san naa bitanii kun biddiribsi awwisaa naa bitanii bakka wanti isaan naaf hin binne jiru. Sanirraan immoo meeshaan kiyya kiiloon isaa baay'ee kiiloo guddaa dhufee riyaala 1,000 birrii biyya kanaa na gaafate isaantu naa kaffalee jechuudha. Odoo ani neeraa takka hin kaffalin. Sababni kana hundaa yoon galu haga boolee odoo kaameraa waraabame dhugaa isiniin jedha bakka nama boochisa ture. Yermanni jalqaba hojjedhee gale suni inna bakka hundi isaanii nafaana boolee dhufanii boo'anii gizeenanii galu. Sababii kana ta'ee beektanii amala kiyya gaarummaa kiyya jechuudha. Yoo waan gaarii hojjenne waanuma gaarii arganna. Yoo waan gaarii goone waanuma gaarii tunu qunnama jechuudha. Mana sanitti cubbuu hin goone deebuufillee nan dhimne jechuudha. Biyyi kun cufaa ture hin beektu deebuufis nan dhimne. Dhufnaanis immoo kun ammallee manni nama jiru hojiinis baay'eetu amalli isaanii gaariidha. Isiniif galee
amalli hojiin humna kiyyaa oli. Hojiin mana kanatti hojjedhu irra deddeebi'u isinitti immoo humna kiyyaa oli. Garuu amalli isaanii akkan hojii sana hojjedhu na taasisee kinoo har'a hojii sana hunda hojjedhee nama ta'ee kinoo har'a gahee jiruu kiyya jijjiiraa jira jechuudha. Amala gaarii namni qabu hojiin akka fedhe yoo baay'ate isaan amala yoo qabaatan amala isaanii san bishaan gochuu hin dandeecha. Ati amala gaarii yoo qabaatte, ati naamusa gaarii yoo qabaatte, yoo sitti dubbatan ishii jettee hojii kee gaafa ilaalte deemaniitu hojiidhaas hin ajajani jechuudha. Niif galee kanaaf hojii fokkataa hir'ina isaanii ilaaltanii karaa hir'uutiin nama guddaatti fayyadamtanii nama guddaa rukutuuf harkatti ara bishaan darbaa jiru sin nyaatinii. Jaarsi du'aa ka'e sin abaarinii jedha Oromoon. Biyya ormaallee ta'an odoo waaqayyotti waa himanii nu dhaqqaba. Namoota guddaa hiikkadhaa dhugaan sinitti himaan. Aga fedhanis yoo ta'anii dhufnee nu baratanii nu arganii jiru. Osoo waaqayyoon akkana si haa godhu jettee abaarte dhaqqabuu danda'a. Namni soo nama argu baate waaqni nama arga. Hojii keenya nu arga waaqayyoon jechuudha. Kanaaf ijoollee xixiqqoo duuba keenyarraa dhufaa jiran kan jiruu isaanii fooyyeffachuuf ganaa dhufaa jiraniifis yaaduu qabna. Warroonni dura as jirru kun hojiin keenya maal akka ta'e sirriitti beekuu qabna. Waanuma nutti ifee gufa gochuu hin qabnu. Akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Egaa viidiyoo kiyyaa har'aaf qabadhee dhufe immoo asumarraa nan goolabaa. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha.